warra amantoolee warra kaanii amantaa kanaaf kabajaaf ulfina waan qabaniif ibsuudhaaf asitti argamani. Hundumtus immoo akka kanatti amantoolee warra kaan baga geessanii tokkoffaan baga geessanii jechuudha. Lammaffaan immoo ulfina amantichaaf qabaniif ibsuudhaaf kan pirootestaantis haa ta'u kan musliimaas haa ta'u kan tokkummaa keenya kan itti calaqqifnu. Magaaraa sidaatti makkanawaanu yaba'aluun gaaraannatan yaamalakkataan. Waliin hojii qulqullinaa kanarratti hirmaachuun keenya ayyaanni kun kan waloo keenyaa ta'uu nutti agarsiisa. Keessumaa abbootii amantaa waliin taane bakka kana qulqulleessuun calaqqee waliin jiraachuu fi wal kabajuuti. Ayyaanni masqalaas galmee hambaa kiliyaarraa nuti waliin qabnu waan ta'eedhaaf kabajni ayyaanichaas karaa nagaan akka xumura argatuuf kutaan hawaasaa hunduu keessatti hirmaachuu qabu. Qulqullinni qofa utuu hin ta'in abbootiin amantaa adda addaa asitti dhufanii erga dabarsuun isaanii dargaggoota qeerroos dargaggoota biras qarrees biras magaalaa hawaasa kanarraas erga guddaa qaba jechuudha. Masqalli garuu Yesuus Kiristoos bakkee araara fide waan ta'eef ayyaana kana araaraan wal gaafachuudhaan nageenyaan wajjin kabajuu qabna jechuudhaan asitti walitti sassaabamne. Abbootii amantaa jaalala labsu tokkummaan labsu kana walitti dhufaniitu jaalalaan akka ayyaana kana akka geggeessanu erga dabarsuuf asitti dhufanii jiru jechuudha. Kun immoo tokkummaa keenya ni cimsa. Ayyaana kana inni guddaan nuti immoo wal eggeeffanneeti namoonni akka kun UNESCOtti kan galmaa'edha. Ayyaana ortodoksii qofatoo hin ta'in ayyaana mara Itoophiyaati. Ayyaana maraa ayyaana hunduma keenyaaf sabaaf sablammoo ayyaana kanaaf ni ilaallata. Kanaaf ayyaana kanaaf immoo akka maqaansaan gurraachofne maqaansaa akka hin barne dogoggorri wayii akka hin dhumamne hundumtuu ga'eesaa ba'uu qaba. Hullumsa'uu takabaabroo tadagaagfoo sir'aatuun xabbiqoo. Namni hunduu wal kabajee wal deeggaree seera manni amantaa ortodoksii jedhuun ayyaana kana kabajuuf waamichan dhiheessa. Dargaggoonni immoo keessumaa namni akka isaan gorsu isaan sirreessu eeguu qofaa osoo hin taane ofumaan of gorsuu fi qajeelchuu danda'u qabu. Ayyaanichi kan biyyaas waan ta'eef abbootiin amantaas tokko ta'uun irratti hojjechuudhaa qabu. Abbootiin garuu lallabaa nageenyaati. Nageenya irratti xiyyeeffannee hojjechuu qabna. Kun waltumsuu keenya agarsiisa. Itoophiyaan biyya amantaa danuu qabdudha. Akkuma kana biyya amantiin garaagaraa itti waliin jiraatanidha. Akka kanatti asitti argamne bakka sirni gubaatti kabajamu qulqulleessuun ammoo mallattoo waliin jiraachuu fi wal danda'uu keenyaati. Ayyaanni kun erga darbees dhimma biyyaa irratti waliin dhaabbachuu danda'utu nurraa eegama. Abbootiin amantaas qaama mootummaa yookiin qaama nageenya faana walitti hidhansa godhaniiti ayyaana kana seeraan kabajuu qabna. Ayyaanni kun nagaaraan kabajaan addunyaatti tokkummaan keenya duudhaalee keenya kan dabarsu ta'eetu walitti dhufnee hundumtu amantoota ortodoksiin hordoftoonni ortodoksiin dhufanii nagaaraan kabajanii nagaaraan akka galan abbootiin amantaan ga'ee guddaa qabu.